Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ashamaa harka fuune hordoftoota kabajamtoota kiyya jirtu nagaa keessan alhamdulillah galata rabbi. Hordoftoota kiyya Eid Mubaarak Eid Mubaarak Eid Mubaarak. Baga isiniin gahe warroota amantaa musliimaa jechuudha hundi keessaniinuu baga isiniin gahee isiniin ja'a hordoftoota kabajamtoota kiyya na jechuudha Iida jechuudha barri baranaa kun jechuudha bara gaarii bara wanta yaaddan hunda isaatiyyuu itti argattan rabbiin isiniif haa godhu wanta hasaabdan jechuudha wanta laphee keessanirra jiru jechuudha hundumti isaa jechuudha deebii rabbiin jechuudha deebii isinii deebisu rabbiin isiniif haa godhu isiniin jedha hordoftoota kabajamtoota kiyya ayyaana gaarii jechuudha das nama jedha ingidii biyya ormaatillee ta'u jechuudha biyya ormaa baay'ee dabbara beektanii waanuma kamirrattu baay'ee dabbara hin jiraa miti maallaqni jechuudha dastaa namaa bituu hin danda'u maallaqni ganzaba waan hin jechaa jira yaa rabbii innaa jechuudha gammachuu jechuudha maallaqni namaa bituu hin danda'u innaa kanaafiyyuu jechuudha maddi gammachuu keenya rabbiidha waan ta'eef jechuudha ingidii Rabbiin gaditti immoo maatii keenya warroota jechuudha biyya ormaa jirtanillee jechuudha hunda keessaniifuu yaada muraada keessa Rabbiin isiniif haa guutu Rabbi nagaan biyyatti isin haa galchuun isiniin jaa hordoftoota kabajamtoota kiyya inshaallah waggaa tana immoo warra maatii of keenya wajjiniin dabarsuu Rabbiin nu haa godhun isiniin jedha baay'ee isin jaaladha isin kabaja jechuudha. Subscribe like share gochuu akka hin daganneen isiniin jedha hordoftoota kabajamtoota kiyya innaa jechuudha.